Naam. Seenaamee daqiiqaa 10 takka du'aayii kadhannee baana. Gaflaa kana kadhannamee gaflaa kana gaflaan kun nutti babbaay'atte. Gaflaan nurraa haa ka'u, jismii mararraa nurraa haa ka'u, nurraa haa ka'u, nurraa haa ka'u. Maal jettamee isin garuma darsii ijoolletti dha iyyuu bara amma xiqqoo isiin nutti ulfaatee jira. Numa mararraa gaflaa rabbi haa kaasu, gaflaa rabbi haa kaasu, gaflaa rabbi nurraa haa kaasu. Waanyoo rabbi nurraa haa deebisu, waanyoo nurraa haa deebisu, waanyoo rabbi nurraa haa qabi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Waan qaama keenna jiru kana yaa rabbii kiyyaa ba'aa qaama keennatti jirtu haasida nutti ammallee tiniin duniyaa keenna laalu beekumsa keenna jala deemu. Yaa rabbi nurraa qabi yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Karadhaa jama'a wayiif isiniin jedhe kadhaa kadhaa. Yeroo amma haasida baay'atee waanyotu baay'atee kanaaf fayyaa kadhanna inshaallah rabbi nu haa fayyisu. Hadiisa takka bichaadhaaf keessa isinii seene zamoona kana inshaallah gaflaan nama hedduutti hammaatti. Nama gaflaan itti jirtu mara yaa rabbi irraa nuu kaasi yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ka qaamaallee irraa nuu kaasi yaa rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Namni martuu hin deemaa malee gaflaa qabaa bara namatti hin himatuu malee rabbii alamaatti himata. Marti isaatuu keessa isaanii dhukkubsata. Martuu waan itti jirtu jira. Martuu waan itti jirtu jira wallaahi ni dhukkubsata. Zaahira laaltanii malee akkanatti haasayaa laaltanii malee marti isaatuu keessa isaa waan dhukkubsatu jira wallaahi dhukkubatu jira. Maarreen deemaa laalta malee nama garii abbootinii wallaa homatu itti jira. Garii yaada duniyaatu itti jira. Garii yaada fuudhaatu itti jira. Garii yaada ammalleetiniin waa hedduutu itti jira. Yaada fayyaatu itti jira. Garii warra harkaa dhukkubsata. Garii ilma harkaa dhukkubsata. Gariin duniyaa dhabee akkanatti hedduun ni yaada. Maarree waa yaada nutti jirtu martuu ammoo rabbiin kadhannaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yaa Rabbi fayyaa tana nurra tursiisi yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. Hedduun reefuu barreeffamaan isinii ergeetiin wanni jiruu duniyaatti isin gammachiisu maaliin jennaan jaartii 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 jedhe martu maal bootta yaa aki. Fayyaa waan guddaadha. Diin qabaachuu. Diin irratti du'uudha. Ati diin qabaachuudha alhamdulillahi jedhe. Maaliif jennaan warra karaa biraa millaa biraa irra jiran laali ati islaamummaa qabaachuu alhamdulillahi jedhe. Diin qabaachuun waa guddaa alhamdulillahi jedhe. Wanni duniyaa kana si gammachiisu diinii ol wanta akkan jiran ummata nabi Muhammad tahuu alayhi salaatu wassalaam wanni kanaa ol hin jiru. Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhe mee ati kanuma galchimee galata. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Fayyaallee nuna tursiifte alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammaaf hadiisni asinii dubbadhu hadiisa tokko bichaadha ummata keenya. Hadiisa tokko bichaa isinii dubbadhaa. Waa'ee Yahuudatti fakkaatu irraa ummata keenya zamana ammaa kana keessatti maaltu akka deemamaa jiru laala. Maaliif jennaan nuti warri sheekotaa warri kitaaba rabbii qara'e warri aalimmanii warri sheekotaa yoo kaan harka hin qabin gowwaa keenya yoo harka hin qabin kabadii dalagaa jiru harka hin qabin rabbi waliin nu dhahaa fi rabbi waliin nu dhahaa fi laalleetumaan biraa deebi'aa jirra. Karatti ni ilaallaa, waan dalagamu ni ilaallaa. Qalbiin jibbuun bichaa miti, walitti himuun illee barbaachisaadha. Yeroo ammaa fasaanni baay'atee jira. Fasaada baay'ate kana ammoo harkaan yoo waliin qabin ani isinumaaf isinitti booya, faayidaa keessaniif isinif booya. Wallaahi waa argattan je'ee yaada waan an dubbadhu kana keessa fayyadamtaniitinii yookaan irraa deebitan je'eetinii yaada. Harka wal qabuun bareeda. Sunnaan bareenni sunnama nabii kennaati alayhi salaatu wassalaam. Sunnaan bareenni sunnama nabii kennaati alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf ummata keenna hoo rabbi barakaa isinii haa godhu. Rabbi darajaa duniyatti illee ol isin haa fuudhu. Aakiratti illee rabbi ol isin haa fuudhu. Waanan jechuu barbaade yaanni kiyya afaan kaaniin illee godha inshaallah daawwaa afaanuma amaaranyaatiin illee isinii godhaan. Afaan maraa beekuun barbaachisaa ingiliffallee afaan kaanillee oromiffallee arabiffallee beekuun barbaachisaa yeroo amma nama faayidaa qabu nama beekumsa qabu barbaanna. Sheeka tokkotumaan naan jedhe beeytanii sheeka keenna oromiffaa haasoytan kana qulqullumaa haasayaa maa amaaranyaa keessa maytanilee naan jedhe. Aan jee ageette amaaranyaa maa keessa maytanilee naan jedhe. Tokkotu gowwaa wayii horii gabaa baafate jaan. Horii gabaa baafate edaa inni amaaranyaan beeku kun amaaranyaa beeka baala baree je'een jennaan baala nyaatu marga malee je'een kun waagaw ስንት ነው jennaan hin waga'uu hin dhuga malee je'een hin waga'uu hin dhuga malee je'een. Kanaaf obboloowwan keennaa wannan dubbachuu barbaade hadiisa tokko suni maali jennaan rasuulli rabbii jaanii jiran alayhi salaatu wassalaam latattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin ziraa'an biziraa'in hattaa law dakaluu juhra dabbin ladakaltumuuhu qaaluu yaa rasuula allaahi alyahuudu wannasaaraa takkaa riwaayaan biraa alyahuuda wannasaara raf'ii fi nasbitti dhufte. Alyahuudu gaafa jen ahumul yahuudu wannasaara gaafa nasbii ammoo ata'ani alyahuuda wannasaara qaala faman je'een rasuulli rabbi hadiisa nabichaa dubbadha ni hordoftan je'e nabi alayhi salaatu wassalaam waggaa duraanii keessa ta'anii isin karaa ni hordoftanii karaa yahudaa nasaaraa kana ni hordoftanii shibrii takkaan ni hordoftanii ciqilee ciqileedhaan ni hordoftanii taakkuu taakkuu takkaan jala deemtanii hordoftanii karaa isaanii kana ni hordoftanii osoo isaan boolla wakkalleellee seenanii duukuma seentan je'e nabi alayhi salaatu wassalaam. Warri ulamaa'ii bakka kanatti tafsiirri boolla wakkalleetiin maaliif rasuulli dubbate jennaan boolla ammalleetiin maraa waan boolla galu keessa boolli wakkallee xiqqoodha je'an waan summii qaburraa waan summii nama iddurraa irra badduun qaajjibbuudha je'an qaajjibbuun tun boolla wakkallee yoo seenuu dadhabde yoo seentee isii achii gaffuudhuu dadhabde itti biifti jedhan itti tufti jedhan boolla sanitti akka maaliin akka kiinnoo wakkalleen tun achii gabbaatu itti tuftee biraa deemti jedhan akka isiin ammalleetiin manaa gabbaatuudhaaf zulmiidhaan mana isiin keessa teettu keessaa gabbaasuuf akkasii itti tuftee badii itti dalaydu sanitti yahudaan illee zulmiidhaan namarratti ol taati waan namaa fudhachuun namarra ol taati waan garagaraadhaan namarra ol taati yoo isiin akkas dalaydellee isiin yahudaa hordoftan jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Amma maal keessa jirraa keessattuu wanni ani bahee farra marxifadhee dubartoonni teenna maal keessa jirraa maal keessa jirra jechaa laala uffata akkamii uffannee bayaa jirraa uffata birrii nutti kennee haadhaaf abbaan kenna birrii nutti kennanii ashaangulliitiin ta'u uffattu kan argitanii suuqitti achi laalteetiin bitta ashaangulliitii san ka keessaan mul'iftu laalteetiin bitta uffanni islaamaa yaa akii hin dhabame yaa ummata dubartoota teenna uffanni islaamaa rasuulli rabbii kana uffadhaa jedhe uffata qaama keessaan si mul'isu uffadhaa jedhe billaahi alaykum bar sinfaani jedhe rasuulli rabbii gosti lamaa abboo gosti lamaa sinfaani gosti lamaa rasuulli rabbii waan je'an abbootiniin warra ibiddaa irraayyii lam arahumaa gosa lamaan san hin argine eeganaa itti deebi'ee rabbiin nan argisiifne jedhe gosa lamaan sun suni maali jennaan nisaa'un dubartiidha dubartii kaasiyaat qullaa deemtu je'an abbootiniin ka qullaa deemtu je'an rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam tafsiirri isaa lama hadiisa kanarratti ka qullaa deemtu jechaan tafsiirri isaa lama maali jennaan ka uffatuma uffattee deemtu ka uffanni isiin uffattu keessaan mul'isu jecha kaasiyaat jechuun takka tafsiirri lammaffaa ka ni'imaa rabbii uffatte ka ni'imaa rabbii uffatte shukrii rabbii wallaalte jecha aariyaat qullaa jechuun ka ni'imaa rabbii irraa qullaa jechuu shukrii ni'imaa rabbii uffattee shukrii rabbii irraa qullaa taate jecha takka ammoo tafsiirri ka uffata uffattee keessaan mul'isu jecha ummanni shabaabaa deemuu dadhabee jira wallaahi uffata ati uffattee deemtu ni waamtaa bara ati waamtaa kootu gara kiyya jechuudha bara alaamaan sun abboo akkanatti si fuudhanii achi ilaalanii si fuudhanii ati yoo mana mana teetteetiniin bareedde namni si fuudha wallaahi yoo ammallee uffata kaabbaa uffata jalaabiibaa uffata shari'aan siin jedhe uffatte bareedda wallaahi akkanatti hin bareeddu wallaahi haala namni kuunillee si ilaalaa oolu kuunillee qaama kee ilaalaa ooluun akkamitti si fuudhan ummata keenna dubartii teenna lakkaa rabbi sodaadha isiin ammallee mataa akkanatti ol hiitee deemtu riwaayaa muslim keessatti sunana muslim riwaayaa muslim keessa hin jira isiin tunillee kanuma keessa oolti je'an nama garrarte nama daysite je'an nama gowwoomsite je'an isiin ammalleetiniin ka mataa qabdu ka mataa qabdu gadi haa dhiiftu ka mataa ammallee waa irra martu sun akka nama mataa qabdu sunillee kanuma keessa oolti maal hadiisuma kana keessa jira akka dil'uu gaalaa ammallee akkanatti jechuun riwaayaa tana keessa jirti maaliif martan mataa hoo hin qabne akkasuma dhiisaa malee nama gowwoomsina shabaaban gowwoomsina akka nama mataa qabdanii mataa qabdan jettanii shabaaban gowwoomsina kunillee ummata keenna Haadhaaf abbaan illee bakka kanatti balleessaa guddaa qaban. Maali jennaan uffata dubartiidha hodhuu bitadhu jedhanii maa itti kennan? Maaliif itti kennan? Waliin dhaqaniitiin suuqirra deemanii hin bitatanii, suuqirra deemanii kana bitin jedhaniini birrii itti kennaniitiin deemii bitadhu wayita jedhaniin hintalli ka barbaadde deemteetiin laalteetiin bitatti. Billaahi alaykum, yahuudatti hin fakkaatinaa ummata keenna, lakkaa yahuudatti hin fakkaatinaa, lakkaa yahuudatti hin fakkaatinaa. Shari'ama keennaan bareeddan, wallaahi shari'aan hin bareed, wallaahi shari'aan hin bareed. Yoo akkanatti ati ammallee ka deemtu taate dhiirrillee waan biraa keessa buuti. Yaa akii, yaa akii, karaa deemtu keessattillee anamma waan tokko mootummaa kadhadhaa. Yoo amma Abiyyi kana bira dhaqee, mangisti kana bira dhaqee osoo haasa'ee jedha, wayita takka haasa'i nagooti, mootummaa bira dhaqii haasa'i nagooti. Maalinni haga ammallee makiinaa tiraafikii, ammallee makiinaa karatti warra tiraafikii gootanii haga makiinaa qabdanii maarreetini, wanni ati nuu gootu guddaan jedhaanan, wallaahi baraa dhugama dubbadha, wanni ati nuu gootu guddaan karaa dubartiitii fi kadhaa dhiiraa garagara nuu godhi jedhaanan. Karaan dhiiraallee garana haa ta'u, karaan dubartiillee karaan deeman gara haa ta'u. Amma dadhabne, deemsumaa dadhabne. Gariin daratiin affaatee akkanatti deemti abbooginoo. Wallaahi gara baajaajii goruu wayya gara isii goruu. Kun sheeka mudawwara godhataa, amaamaa uffatee deema, koofiyaa uffatee deemaan hin jiru. Daraatiin affaatee tammaan silaatino uffata bareeda uffatte jennullee daratiin affaatee ittiin deemti. Maali haalli kun abboo? Namarraa xiqqoo karas hin goranii? Ilmi dhiiraa yoo si fuula dhufe, sheeni si fuula yoo dhufe, xiqqoo achi hin gortu. Karaan addaan nu haa godhamu jechuu barbaade iyyuu amma amma gahee iyyuu bakka karaan maanuu addaan nu haa godhamu. Karaan dubartii gara tokko, karaan dhiiraa gara tokko nu haa godhamu, mootummatti iyyachuudha kan. Maaliif ummata keenya haganuma takka yoo rabbii jedhaa dhaabadhaa yoo isiniin jedhan diddanii, mootummaa iyyanna ka bakka amma. Rabbii jedha, waan rabbiititti bula, ajaja rasuulaatti bula jennee diddaniimi mootummatti iyyannaa. Mootummaan karaa nu haa godhu, karaa dubartiillee garanaan, karaa dhiiraallee garanaan nu haa godhu. Akkanatti deemti daratiin affaatee abbootiin kun sheekan jettu, kun aaliman jettu, itti buutee maaltu hafe? Nu itti joruurra, isitti goruurra baajaajii gorree baajaajiin nu dhahuu wayya wallaahi. Amma maal saalfannee yukaa gara keessaayyuu nu waan beeynu seetaniisi, haganuma mara waan beeynu seetaniisi. Illikii deemtii gariin abboo akka dubartii fi saalli dhabamee. Masjiida jalatti wayita deemtan, masjiiduma jalatti wayita deemtan, wayita sheen isinii gabboo amaamaa ka godhatu, koofiyaa ka deemuun sheeni guddaa yoo isinii gabbae, dhalaa dhiirri wal qabatteetiin hin deemti. Suutuman saalfattanii isin wayituma sheeka argitan gadi hin dhiiftanii. Amma taaftee adada sheeka argitanii isinitti kaatii yuna fakkaata, akka waan maastishii walii walitti qabee akkanatti wal qabdeetiin hin deemti abboo, wal gadi hin dhiiftu. Masjiida jala akkana deemti bar, wal qabdee irra kaatte. Subhaanallah, maaluma jechuu haalli kun? Akkanatti akkamitti deemne? Yaa akii, obboloowwan keenya, garam deemaa jirra? Aadaan garam nuun deemaa jirti? Isii garam deemaa jirra? Yahudaa hordofnee, televezyiina laallee, moobaayila laallee, waan moobaayilli jedhu duuka deemnee, waan televezyiinaa mara duukan deemna. Haalli kun bareedaa jechuun hin barbaade. Haaluma rasuula rabbiitu bareeda, karaa rasuula rabbiitu bareeda, karaa rabbiin irra nuun kaa'antu bareeda. Ummata keenya walaa qabannu, wallaahi walaa qabannu. Ummanni muslimaa haala gaarii qaba, namni haala gaarii nurraa haa baratu. Dubartoonni muslimaa teenna ta kabajaa qabdullee hin jirti, ta kabajaa hin qabnellee hin jirti. Ummata keenya hoo uffata keessattillee haa bareennu. Isin warri dubartii bar manaan bareeddanii alaanii miti bar, hin beektan malee. Isin wayita deemtanillee ummanni dubartii isin shittoo uffattee, isin shittoo godhattee deemtu, wallaahi warra zinaa dalagurraa jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isii zinaa dalaydurraa jedhe ta shittoo godhattee baatu. Isii karaa ba'uyyuu dadhabne wallaahi. Shittoon kun bifa ja'an, bifa torbaan ufitti naqameetiin hin jedha abboo, shittaa booyii keessaa seena malee ka funyaan nu qabeedha shittama isiitii. Shittaa booyii lolaa booyii keessaa seena malee shittama isiiti ka funyaa kana nu qabe wallaahi. Nu kana jenna malee isii shittoo kan gosa meeqaan ufitti naqee deema. Shittoo ammoo dhiira godhata malee situtu ufitti naqee deema. Ati akkana jechuun bar isii ati bar kuunuu osoo bara abboo amma maal kamtu ufin naqaa jira? Ka jaarsa qabu ufin naqaa jira wallaahi. Yeroo ammaa ka isii jaarsa qabdu ufin naqaa maal waam taati? Eenyu waamaa jirta? Jaarsi keessun ka manaa bichaas hin ga'u, ka biraa waamachuu jechuu bar kun abboo. Shittoo ufin naqu jechaan uffata keessaan mul'isu godhachuu jechaan jaarsa osoo manaa qabdu ka biraa waamuu jechuu bar abboo. Haalli kanaan ammoo akkamiree? Nuti ija qabnallee abboo akkam goona? Gadi qabadha si sheekonni illee loltii jedhan. Ija qabnaa akkam goona? Sila shayxaan illee asuu jira, nafsiyyaan illee asii jirti. Akkam goona? Manatti haa hidhamnu. Manatti nu haa hidhanii sansalataan gadi hin baanuu ree ishii. Ishii akkam goona yaa bara rabbi sodaadhaa uffata bareedaa godhadhaa jenne karaa rasuulaa hordofaa jenne isii mootummaa iyyannaare akkam goona isii. Isii karaa tokkollee garagara nuu godhaa jennee mootummaa iyyannaare. Isii farqaa yeroo nuu godhi yeroo dhiirri gadi baatu haa jiraatu yeroon dubartiin gadi baatu haa jiraatu jennee mootummaa iyyannaare. Isii maa rabbiin hin sodaanne yoo rabbiin sodaadhaa isiniin jedha. Karama rasuulaatu bareeda karama rabbiitu bareeda yoo isiniin jedhanoo isin maa nama gowwoomsuu deemtan ummanni mootiin ummanni sheekaa kun gowwaa isiniif fakkaata mudawwara yoo godhatee deemu gowwomooyii isiniif fakkaata. Kanaaf rabbi gannu haa dhaabuu karaa yahudaa kana deemaa jirraa hagam takka waa ammoo ilmaan lafaa ol dhufan maal nurraa barataa jiranii. Ati jaarsi ati jaartiin tamana kee keessa jirtu taheerumte ilmi kee maal sirraa barataa jira. Haati tiyyayyuu uffata akkanaa godhatte ilmoon teellee uffatuma akka ati bitattuu kana godhatte qalamii ati ammootiniin godhattu kana shittoo ati godhattu kana ilmi sirraa lafaa ol dhufu ilmi sirraa dhalate maal dhaalaa jira. Haadha gaarii hin taatu ati manatti haadha gaarii hin taatu barnoonni barmanuma keessaani ati osoo haala gaarii taate haadha gaarii osoo taateefi ilmi sitti hin jallatu wallaahi waan badaa sirraan dhaalu wallaahi situ mana keessatti bade wallaahi. Atiin dhiiraallee yoo mana keessatti deebitee caati maqaamaat yoo manatti deebitee sigaaraa aarsite yoo manatti deebitee ilma kee fuuldura sigaaraa aarsite yoo manatti deebitee ilma kee fuuldura caatii qamaat ilmi kee sun maal sirraa barataa jira jechuu laal. Obboloowwan kiyya hoo maa haganan bal'ifnee yaanne nu sammuu rabbi nuu kennee jira karaa rabbiin nuu bayaansee jira. Innaa hadaynaahu najidayn nuti karaa lamaa bayaansine karaan tokko karaa kana karaan haqaa karaa kana karaan badii karaa kana jedhee rabbi nuu bayaansee jira. Ilmoo guddisni ilmoo mana keessaan bada yeroo awwalaa tarbiyaa guddisuun mana keessaan badaa jira. Osoo ati haala gaarii qabaatte osoo ati uffata gaarii uffatte osoo ati caatii bira qaba'uu baatte osoo sigaaraa bira aarsuu baatte osoo ati kalaama gaarii ammallee tiniin bira dubbatte osoo ati kalaama ammallee gaarii bira dubbatte osoo ati quraana qaraate osoo ati zikrii bira goote wallaahi ilmoon keellee haaluma keessan dhaalaa deema. Haala ati biratti caatii qamaatuun haala ati sigaaraa aarsituun atillee dubartiin haala ati qalamii biratti dubbattuun haala uffata ammallee tiniin keessaa si mul'isu ammallee uffattuun ilmoon kee sirraa maal baratti warri lafaa ol dhufu maal sirraa barata ilmi kee sirraa maal barata. Haala ati ammallee tiniin manatti galtee televizyiina biratti bantee tiniin osoo waan gaarii ilaalte osoo televizyiina ammallee tiniin waa'ee daawaa irratti deebiftee fi obboloowwan kiyya hoo rabbiin sodaadha ilmi keellee homa san dhaalaa tiniin deema. Haala ati moobaayila bantee moobaayila keessaa waan argite ilaaltu ilmi keellee sanuma dhaalaa deema. Obboloowwan kiyya ilmi nutti jallate hin jedhina nutu ilmatti jallate malee ilmi nutti hin jallanne nutu barumsa kennuufii dhabe guddisatu dhabame haala nurraa dhabde ijoolleen barumsa gaarii nurraa dhabde ijoolleen maal haa taatu ree ishii warri kenna abboowwan kenna rabbi sodaadhaamee bakka kanatti illee islaamummaa babbareeda haala islaamummatu bareeda. Namni gariin haala nurraa dhaalaa hin jiru amala badaa nurraa dhaalaa jira nuti fakkeenya nama biraatiif iyyuu hin taana. Akkamitti diin kenna kana keessatti ammootiniin gadaantumtii gadaanumtiidha diin kenna diin kenna diin mararrayyuu olii bara abboo nuti gadi godhaa jira malee nuti gadi buusaa jira malee kiiloo kennallee gadi buufnee nama diinillee gadi buufnee diin kennallee gadi buusaa jirra irra deemaa jirra wallaahi. Kanaaf rabbi sodaadhaa rabbi barakaa isinii haa godhu jechuun hin barbaade rabbi barakaa isinii haa godhu. Rabbi nama gowwoomsullee hin deemina isin sheeka waan akkanaati bar waan akkanaatiif akkanaati jedhanii nama gowwoomsuu deema namni garii maa akkana wayita gootu jedhanii maa akkana wayita gootu waan akkanaati bara sheeka waan akkanaati nuti hin beeyna marayyuu tokkotu seenaa wayiiti zamoonuma wayii zamana waggaa 4 5 booda namni wayii itti dhufe namuma sheekaati namni wayii itti dhufe lukkuu hata inni lukkuu qabadhaame lukkuu hatee hattuun tun bara waan nama jalaa miliixuun hin dhabdu tabadiiti bara hattuun bara tabadiiti mala hin dhabdu lukkuma hate kootii guddaa wayii qabaa eega lukkuu fuudhe booda namtichi isheen itti aybaanaan lukkuu kootii keessa gadi kaa'ee kiisima keessa shanneeraa qaba kiisii keessa gakkaa'ee shanneeraa itti shanneerate. Sheeyni bira ga'ee salaama nagaa abboo akkam je'ee jennaan lukkuun keessaa iyyite. Jette lukkuun. Jennaan isii maali ree lukkuu lukkuutu isin keessaa iyyaa lukkuu kiisii keessa kaa'attanii maali kuni ka iyyuu sagaleen lukkuudhaa maali jennaan laa jedhee nattichi lukkuu miti reediyoo wayiitu sagantaa lukkuu irra jira jedheen. An jeen dhageette reediyoo wayiitu sagantaa lukkuu irra jiraa jedheen. Kanaaf nama gowwoomsuu hin deeminaa isin namni sheekaallee barataadha. Beekumsa qaba. Kanaaf amma du'aayii kadhannaa yaa Rabbi nu sirreessi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Rabbi kadhannu deebisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Mee sirrimaan Rabbiin kadhataa jira amiin jedhi yaa Rabbi kadhannu deebisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Nama shari'aa nabiitiin deemu yaa Rabbi nu godhi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Ilmaan nurraa baatullee ilmaan boombii fanjii fanjii miti ilmaan boombii ilmaan fanjii ilmaan minishaa miti ilmaan karaa diiniitti guddattu yaa Rabbi taasisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Rabbi gannu dhaabi nullee gannu dhaabi yaa Rabbi gannu dhaabi numa awwala gadhaabi yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Hin amanne yaa Rabbi wallaahi hin amanne himanne afaan bichaani hin amanne hin amanne afaan bichaani wallaahi tuuttiin dhufti jedhe rasuulli Rabbii tuuta ammalleetiniin quraana akka biraatti qaraa turre ee qaraatii yaa rasuulli Rabbii abboo ka imaanni kokkee bira gad hin tarre nutti himamaa dalagarran oolchinu yaa Rabbi nama itti dalagu nu taasisi yaa Allah yaa Allah. Anaa dubbatullee isinii abbootiin dhaga'u kanallee nama itti dalagu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Yoo waan Rabbii namni itti dubbatame yoo waan rasuulaa itti dubbatame abboo dhaabbatu yaa Rabbi nu godhi yaa Allah. Waan rasuulli Rabbii jala deemu waan rasuulli Rabbii dubbate warra jala deemu yaa Rabbi nu godhi yaa Allah yaa Allah. Warra Yahudaa hordofuu miti Nasaaraa hordofuu miti warra diin Nabi Muhammad hordofuu nu taasisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Mee keessa kennallee nu tolchi yaa Rabbi yaa Allah. Ala kennallee nu tolchi yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah. Mee nu sirreessi yaa Allah yaa Allah. Haala nuttu godhi amala gaarii nuttu godhi yaa Allah. Haala dhabne abboo amala gaarii dhabne yaa Allah. Namni biraa akkamiin nurraa waa barata yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Rabbi haala nuttu godhi yaa Allah yaa Allah. Nama daangaa kee keessa jiraatu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Rabbi nama daangaa kee tarkaanfatu mi nama daangaa kee keessa deemu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah. Cidha keessatti yaa Allah du'a keessatti yaa Allah yaa Rabbi nama daangaa kee tarkaanfatu nun taasisi yaa Allah. Yeroo ammaa kanallee cidha keessatti illee hisaaba baanee jirra yaa Rabbi yaa Allah. Marqi duraanii aadaan duraanii dagatameetiniin marqi ammalleetiniin maal jedhanii jiran amma zeeyitii ammaa kana wallaahi maal jedhanii jiran kana qalama harkatti qalama nu taha jedhan wallaahi namni ammaa polokkeetti jedhee dubbataa jira wallaahi hisaaba bahaa jirra wallaahi wallaahi hisaaba bahaa jirra giraansoo jedhanii kana giraansoo zeeyitiin akkam jira giraansoo marqi ammoo polokkeetti jedhaa jirra wallaahi hisaaba bahaa jirra wallaahi. Biffee jennee namni haa godhatu haa ta'u biffee jenneetiniin biffee gooneetiniin sheekota hiriirsaa hin jirru abboo ulamaa'ii meeqatu hiriiree biffee fudhataa jira salphinna wallaahi kun ulamaa'ii hiriirsanii sheekota hiriirsanii nyaata biffee itti kennuun salphinna wallaahi. Teessisanii yoo qoodaniifoo haa godhatu biffee fuudheetinii yoo qoodeefoo inni maal qaba haga hiriirsee ulamaa'iin hiriiree sheeyni hiriiree fudhatu kun isaala wallaahi hisaabaa bahaa jirra wallaahi. Nyaata keessatti hisaabaa bahaa jirra dhugaatii keessa hisaabaa bahaa jirra wallaahi. Bakka cidhaatti illee wallaahi bishaan dhuynee kookaa irraa dhuynee bishaan xiqqooma irraa bannee haayilaandii achi kaa'aa jirra wallaahi. Israafa godhaa jirra wallaahi. Rabbi akka nu daleenneef abboon hin goone wallaahi. Nutu cidha keessatti illee du'a keessatti illee hisaabaa bahe wallaahi. Nutu matuuf godhe wallaahi sababaa zambii kennaatiin wanni martuu wallaahi. Rabbi irra nuu tareeyyu wallaahi ammallee irra nuu tari yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Nun qabii yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah. Mee yaa Rabbi nu milkeessi yaa Rabbi yaa Allah. Duniyatti illee nu milkeessi akiratti illee nu milkeessi yaa Allah yaa Allah. Warri sagaleen tun tiyya tun bira geette yaa Allah milkii Rabbi isinii haa muru wallaahi milkii Rabbi isinii haa muru wallaahi milkii Rabbi biraa isinii haa muramtu wallaahi milkii Rabbi biraa isinii haa muramtu wallaahi tikeetiin abboo keerii Rabbi biraa isinii haa muramtu wallaahi yaa Allah yaa Allah. Ilma amma odii Rabbi isinirra haa baasu ilma gaarii Rabbi isinirra haa baasu ilma gaarii Rabbi isinirra haa baasu. Jaarsaaf jaartii wal dhabdi wal Rabbi walitti haa araarsu afaan tokko Rabbi haa godhu afaan tokko Rabbi haa godhu afaan tokko Rabbi haa godhu. Amma booda jaarsaaf jaartii wal gadhiiftee gurri nun dhagahin yaa Allah. Ijaaramtee malee diigamtee gurri keennan dhagahin yaa Allah. Wal taatee malee wal dhabdee gurri keennan dhagahin yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Ilmi abba jallatee gurri keennan dhagahin yaa Allah yaa Allah. Nullee abboo nama diin keessaa bahuu miti nama ammalleetiniin uffata ofirraa baaseetiniin qullaa deemuu miti nama diin keessatti gadhaabatu yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Warra jannata kee dhaalu yaa Rabbi nu Godhi yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Aboo, fuuldura jira keellaan, fuuldura jira aboo, keessummaa haarawa si fuuldura jira aboo. Kana beeki, wallaahi, waan tokko diruu duniyaatti iyyuu keellaa takka dabruuf aboo ati namuma akka keetiitii sodaataa jira. Tiraafikiin garana jira, garana jira aboo, namni karaa galee je'aa jirta, tiraafikii sodaataa jirta. Tiraafikiin si fuuldura jira wallaahi. Kun tiraafikii ati beeytu ka jiruu duniyaa. Tiraafikiin ati hin beeyne, amala isaanii hin beeyne, haala isaanii hin beeyne, zaata isaanii hin beeyne si fuuldura jira wallaahi. Nama fuuldura faaf qopheeffatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Gala keenna yaa Rabbi tolchi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Dukkana qabrii nu ibsi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Xiqqootu hafee umrii keenna keessaa, xiqqoomatu hafee, Rabbii kiyya. Abboo, xiqqoo hafte tana keessatti nama keerii dalagatee deemu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yaa Rabbi, nama ammalleetiin aalima bira dhaabatee, masjida bira dhaabatee, rakkataa bira dhaabatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Allah, yaa Allah. Kulli warra ammalleetiin duniyaa dhabee, duniyaa Rabbi sitti haa godhu, duniyaa Rabbi sitti haa godhu, duniyaa Rabbi sitti haa godhu. Nama ammallee mana ijaarata dadhabe, Rabbi sitti haa ijaaru, Rabbi sitti haa ijaaru, Rabbi sitti haa ijaaru.